Kaafiri. Addunyaan kun mana hidhaa mu'mintootaati, akkasumas jannata kaafirtootaati. Kanumaafuu namni mu'minaa biyya duniyaa irratti mokkoramuun isaa waan hin hafne. Namni wogguu mokkorame hoo, فإن رضي فله الرضا وإن سخط فله السخط. Kanaaf sababaa milkii irraa inni lammaffaadha, وإذا ابتلي ماذا؟ صبر. Wogguu gartee mokkorame sabbaruudha aya. قال الشيخ الدكتور هيثم حفظه الله ورعاه ومثل مثالا فقال: هناك مريض، fakkeenyaaf fayyadhabaa tokko jira jennu je. Fayyadhabaan kun homaan qabu, miskiina, horiin jalaa dhume, jaartiin irraa dhukkubsatte, innis dhukkubsate. فهو في المستشفى، hospitaala keessa jira haa jennu kaanee je. Namni tokko amma ka'ee itti dhufee, namni kun gartee gaa itti dhufee, namni tokko ka'ee namicha kanatti dhufee, "أنت تعرف الحكومة، mootummaa beeyta, takkaa'u taajira akkanaa beeyta, maaliif gartee gaa duuba akkana hin taane? Maaliif waan kanatti hin himanne? Maaliif akkas hin taane?" yoo ka isaan jedhu taate, فهذا حثه على الرجاء بغير الله، waan isa Rabbiin ta'in kajeeluu irratti isa kaasaa jira. Kuni sirriin ta'u. Namni mu'minaa yeroo walitti dhufe maal jechuu qaba? Nama dhukkubsatutti yeroo dhufe, "لا بأس طهور، أبشر، khayrumaa Rabbi si dhukkubse، لا بأس طهور، dilumarraa si qulqulleessuu Rabbiin si dhukkubse" jedhee wal sabbarsiisuu qaba malee, "Yaaboo, akka malee taatee kam, aboo, jaartiilleen sirraa duute, yaaboo, ah, qalbiin abargaa hedduu qalbiin siin rakkatuutti jirti" jedhanii inumaa'u daran hiraar walitti ida'uun haala gartee nama mu'minaatii miti jechaadha. Kun inumaa'u qadara Rabbiitii fi qadaa Rabbii inkaaruu irratti wal kaasuu jedhama. Qadara Rabbiitti kafari jechuu irratti wal kaasuu jedhama. Gariin namaa jee, fakkeenyaaf amma biyya kana keessa jiraatu ifitti aaraa jedha. "لماذا كنت في هذا البلاد؟ Maalumaaf biyya kana keessa jiraadhe? Silaanin biyya biraa keessatti jiraadhe, silaanin biyyoota gurguddaa jedhamu keessa jiraadhe irra naa caala" je'ee haala kana nama yaaduu jira. هذا اعتراض على قضاء الله. Waan irra naa tolu Rabbi irra eenyutu beeka jechuudha. Dubbiin kun anaa beeka jechuutu dubbii kanarraa fudhatam. Namni mu'minaa immoo, namni muwahhideen akkanan godhatu. Rabbiin gabricha isaa bakkuma isaa khayrii qabu, bakkuma isaa faayidaa qabu Rabbiin isa kaa'a waan ta'eef, haala kanarraa namni mu'minaa of eeggachuu qaba. Nabiin Rabbi صلى الله عليه وسلم، "من يرد الله به خيرا يصب منه." Nama khayrii isaa fedhe jedha Rasuulli Rabbi, nama toltuu isaa fedhe Rabbiin ni mokkoraa. Nama mu'minaa Rabbiin gartee yoo khayrii isaa fedhe ni mokkora. Kana kan Nabiin Rabbii dubbatu jechuudha ya. فمن رضي، waggaa Rabbiin isa mokkore namni jaalate hoo، فله الرضا، ومن سخط فله ماذا؟ السخط. لا بد من أن نرضى قضاء الله. Yoo firdii Rabbii jaalan maal argattaati? Musiibaa irratti hayaa Rabbiin natti fedhe jettee dalagaa Rabbii isa yoo jaalatte maal taate? Jaalala Rabbiitu irra sii caalamoo waan ati dhabde santu irra sii caala? Jaalala Rabbii sii caala. Jaalala Rabbiiti wal biratti yoo fide wama takka keessa hin jirtu. إذن ati waan dhabde yoo dhabde, waa yoo si jalaa qabeenyi tokko si jalaa bade, yoo sabbarte jaalala Rabbii argatuutti jirta. Qabeenya san immoo jaalala Rabbiitu irra sii caalatu. Kanaaf jaalala Rabbii dhabuu hin qabu namni mu'minaayi. Kanaaf haalli mu'minaa yoonif gartee gaa duuba gaafatame, "أنتم كيف أنتم؟" isin akkam yoo namaan jeen, "نحن في نعمة." Maal jechuu qabna? Haala kana jechuu qabna: "نحن في نعمة، والله nuti ni'maa keessatti jirra" jennee haala kanaan deebisuu danda'uu qabna, haala kanaan deemuu qabna. وقال الشيخ شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Amma gaa yoo biyya keenya keessatti nama gaafane, dhugumattuu yoo haaluma keenyatti deebistee ilaalte, akkam yoo namaan jee, namni keenya irra guddaan maal jedha? "Wanurraa dhiisi, mashaqqaa keessa jirraa" hin jedhu. Haa ta'u immoo namni tokko tokko mutuma rakkoon itti jiru, "Akkami, nagaa maami, nagaa, alhamdulillah," numa siin jaala. Akkasuma akkasiimi sabbareetuma ka ifiifuu rakkinni isa cinquutti jiru, ka jireenyi kun akka nama qaaxiraa gubee qaaxiraa bulee ija isa gubuu jiru laal, jireenyi isa rakkisee jechuudha, "Alhamdulillah" jedha hin jedhu. هذا هو السلفي. Kuni gara أخلاق السلفي. Odoo bar jiruun itti micciiruu jirtuuti, "Akkam bulte, akkam boo, nagaa?" "Alhamdulillah" siin jedha bar. هذا هو المطلوب. Akkana je'amuu qaba: "كيف أنتم؟ نحن في نعمة، الحمد لله في نعمة." Akkana aadaa godhatuu qaba namni mu'minaa jechaan. Sheekh al-Islaam Ibnu Taymiyaa رحمه الله تعالى، إمام مجدد الدين. Akhaduuhu wa adkhaluuhu sijna zulman. Sheekh al-Islaam Ibnu Teeymiyaa ni qabame, ni hidhame. Zulmiidha moo zulmii miti wanni Ibnu Teeymiyaan ittiin hidhame? Zulmi. Sababaa toohidaa irratti hidhame. Mashaayikha yeroo sanii, sheekotii yeroo Ibnu Teeymiyaan jiru san jiran, jaraatu mootummaa yeroo saniitiin walii galanii Ibnu Teeymiyaa hidhaa galchan. Ibnu Teeymiyaa sujina salaasa marraat fi bayti sijni fi Dimashqa. Biyya Dimashqaa keessatti taraa sadii hidhame. Wa fil marrati al-akhiira maata fiiha. Taraa sadaffaa keessatti odoo achi jiru achumattuu lubbuun isaa aakhirame. Rahimahullah. Ibnu Teeymiyaa gaafa achitti hidhame, fa'araada an yaktuba risaalatan min as-sijni, risaalaa tokko barreesse jedhan. Mana hidhaa keessa taa'ee xalayaa tokko barreessee jedham. Eenyuuf? Li'ummihi, ummaa isaatiif barreesse. Maadhaa kataba fiiha? Maal barreesse yaa dhiiroo mee ummaa isaatii jennaan, hal qaala alhukkaamu zalamanii Alhaakim, mootiin biyya kanaa nu miidhee jira, kuni mootii gabroonfataadha, kuni mootii zaalima. Hal qaal akkana jee barreesse? Laa, maa qaala haadha. Maaliif? Al'aanala jedhama kun. Namni mu'minaa al'aanala akkanaa irraa fagaatu, mootummaan akka nu godhee, mootummaan akkas nu godhee hin jedhu namni mu'minaa. Kuni tawhiida wallaaluu irraa nutti dhufee jechaadha. Maal barreesse Ibnu Teeymiyaani? Kataba risaalatan li ummii dhakara fiihaa ba'da albasmalati walhamdala wassalaati wassalaami ala nabii qaal maa zilnaa fi izdiyaadin wa ni'amillah maa zaalat tatawaala alaynaa ni'am ni'matullaahi ba'da ni'matan ba'da ukhraa. Yaa ummaa kiyya jeen, eeganin mana hidhaa kana seene, Alhamdu bismillah je'eet, ba'da albasmalati walhamdalati wassalaati wassalaami alaa rasuulillah, eega bismillaadhaan jalqabee Rabbi faarsee nagayaaf rahmata rasuula Rabbii irratti buuse, yaa ummaa tiyyaa jeen, an eegan mana hidhaa kana seene ni'maa Rabbii keessa jiraatuurraan oolu, ni'maa Rabbii keessa jiraatuurraan deemne, ni'maa Rabbii keessattin jira. Maali kamitti jennaan, ni'maan Rabbii eega ni'maa Rabbiiti wal taraadha gartee gaa duuba narratti wal tarreeffatti, akkatti ni'maan Rabbii narratti dhangala'aatiniin jira. Yaquulu nahnu fi ni'ma waqad fataha Allahu alayna alfutuuhaat. Eegan mana hidhaa kana seene inumaahuu Rabbiin futuuhaata hedduu naa fattahee, ilmiin duraan naan galin, mas'alaan duraan na dhidhibu hundi amma eegan gartee gaa as seene qalbii takkaa waanin kitaaba dubbisuuf akkatti ilmiin Rabbii naa fattahamee, ani bahra ilmii keessan jira, yaa ummaa tiyya, ni'maa Rabbii keessan jira. Wa mu'allafaatun kathiira kaanat fi sijin. Sababaa sanii Sheekh al-Islaam Ibnu Teeymiyaa kitaabni baay'een inni barreesse eessatti yoo jedhan, mana hidhaa keessatti jedhan. Maaliif? Yeroo mana hidhaa seene Rabbii khayrumaaf dalagee daa'i akkas ilmiin irraa fattahama jedhan. Hiraar hin qabu. Achi taa'ee egaa kitaaba barreessa. Yaa ummaa tiyya, ani ni'maa keessan jira jedha. Idan achi keessa taa'anii hiraar gadi hin himan. Hiraar achi keessa teessee gadi himuun akhlaaqa gartee nama toohida hin qabneeti malee gaafa zulmiin hidhamte sabbaruu danda'u. Rabbiin hin hidhin. Akkasii bar. Yoo hidhamte hoo akhlaaqa akka Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyaa Rabbi nu haa kennu. Bar waan akkasiiti. Mu'allafaatun kathiira kaanu fi siin. Wasallimii alal kabiiri wassagiiri walqariibi walbaciid. Eega kana barreesse boodaan, yaa ummaa kiyya, nama ganda keenyaa ka rahima kootiittis, ka ambaattis, xiqqaa fi guddaattis, dhiyoo fi fagoottis salaamtaa kiyya naa qara'i je'ee xalayaa isaa kanaan goolabee je'am. Idan haadhaa huwa haalul muwahhid. Haali nama toohida qabu akkana malee sabru walamaa sabrun haadhaa. Sabru. Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyyah yeroo hidhaa keessatti akkana jedhu kana hirribni xiisni toleefii miti. Qoonqoon toleefii miti. Haalli toleefii sitti hin fakkaatin. Sabara. Ni sabbaree obsee, obsa saniin cinqii mana hidhaadhaa, dukkana mana hidhaadhaa, dararaa mana hidhaadhaa kana hunda sabbare Ibnu Taymiyyah rahimahullah. Ibnu Taymiyyah وهذا يقول أين إذا نحن في ماذا؟ Nuti amma gartee mana hidhaa keessa taa'uu dhiisi ala teenyee maal jenna? Nahnu fi ni'ma ni jenna. Wanni nuti jennu, warri Su'uudii keessa jiru maal keessa jira jenna? Warri Awurooppaa, Ameerikaa jiru amma aman fi Itoophiyaa, namni Itoophiyaa jiru fi maadha fi mashaqqaa jechuutti hubanna. Akkanuma akkanaami laa akkana hubannoo kana jijjiir. Bakka Rabbiin si kaa'e hunda keessatti fa anta maazilta fi ni'matin min ni'amillah, ni'maa Rabbii keessa jiraatu irraa hin deemne. Hafuurri ati ol fudhattee gad fudhattu ni'maa Rabbiiti. Hayaanni ati jiraattu ni'maa Rabbiiti. Fashkurillah walaa tatasakhat. Hin dallalin, hin aarin, hin alaanalin, atataan baay'isin, alaanalan baay'isin jechuudha. Kanumaafuu ni'maa Rabbii shakkaruudha haalli mu'minaa. Hattaa xaalibul ilmii irkaa badee jira haalli kun. Kanaaf namni mu'minaa. Aboo as qaariyaanis hin jiru, an rakkadheetin jira, maariyoodha, waan saamunaallee barana hin qabu, waan akkanaan oofin. Fasbir, obsi jecha saa walala. فإذا إذن من أنواع السعادة الثاني ماذا؟ إذا ابتلي صبر. وشيخ الإسلام ابن تيمية صبر على مشقة بيت السجن، مشقة من هيد الرد، وعلى ضرره، ضرر من هيد الرد، وعلى أذاه، كنكي، ومشقته وفتنته. صبر ابن تيمية. هكذا الموحد، إذا كنت في مشقة فاصبر وقل نحن في نعمة الحمد لله، وقل كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية: نحن في نعمة. Yaa boo, nuti ni'maa keessa jirraa jeyi, haala kana horadhu jechuudha. Ibnu Teemiyaa rahimahullahu ta'ala odoo mana hidhaatii bahee hoo akkam jedha duub? Ka mana hidhaa keessattuu nahnu fi nicma وما زلنا في نعمة من نعمة الله ونعمة الله تتوالى علينا نعمة بعد نعمة، نعمة ربي كتنرت والترفت، فتح الله علينا الفتوحات، rabbiin ilmi nuu fatte ka jedhu kun gaafa bahee akka barbaadetti nyaatee akka barbaadetti dhugee miti. Afdali min haadha, kanaa ol rabbi shakkara jechuudha. Qaala rahimahullah, yaa Ibnu Teemiyaa, hidhamte akkami jennaan, laa jeen, almas'uunu man sujina qalbuhu anillah an rabbihi, nama qalbiin isaa rabbal aalamiin irraa hidhametu masjuuni malee ani gartee gaa duuba masjuunii miti je. Qaala Ibnu Alqayyim tilmiidu rahimahullah: bimaadhaa yusjanu qalbu rajuli an rabbihi? Ilmi namaa kun qalbiin isaa rabbi irraa maaliin hidhama jennaan, bishubahaati washahawaati je. Shubahaataa fi shahawaataan qalbiin namaa hidhamaa je. Akkamitti? Shubahaat wahiitu isaa galuu dhabeeti isarratti wal fakkaatee, shubahaataan rabbi baruu dhabee, diin rabbii baruu dhabee, manhaja ahla sunnaa wallaalee, shubahaanni kun qalbii isaatti marsee karaan hin taane ni ta'a isatti fakkaata, hidhame kun. Kana keessaa wanni bahaniin ilmii guddaadhaan malee hin baatu, kana barnootaan keessaa baatu. Lammaffaan shahawa, fedhii maalii? Takkaa fedhii nyaataa, takkaa fedhii dhugaatii, takkaa fedhii aangoo, takkaa fedhii gartee gahaa waan adda addaa, wama fedheewu haa ta'u, wama waa fedhuu wahiitu qalbii namichaa kana hidhee kara rabbiitti bahuurraa isa dhorgaa. يقول بعض الناس: الأسعار ارتفعت، الخبز والبنزين. Namoonni baay'een jee, Sheekh Hasan, fakkeenya yoo fudhanne je, yeroo baay'ee biyyoota hedduu keessatti jara namaa wanni hundi qaalee, aboo gartee gaa petrooliin yookaan naaftaan gatiin isaa ol ka'e, aboo daabboon qaalee hin jedhu namni. Wantoota akkana alaanala akkanaa kana heddummeessuu yeroo baay'ee ni argama. Na'am, wal mu'minu laabudda min an yaquula, namni mu'mina wanni kun akka gad deebi'u ni barbaanna moo hin barbaannu? Akka rakkisu ni barbaanna moo ni barbaannu? Maaliin akka gad deebi'u barbaanna? Bilmudaaharaat والثورات والمناعرات؟ لا، كناني مت، وإنما نخفضها بتقوى الله، صدى ربيتيني، ومن يتق الله يجعل له ويرزقه. Kanaani malee laa bimukaalafati sharii'a, karaa faallaati. Gaafa ati karaa rabbiitiin deemte funya qurquritti rabbal aalamiinni waan san namaa ni sirreessa jechuudha. Walaa yaquul almudaaharaat aw nasbu الحكام، لأن الرزق ليس عند الحكام. Mootummaa bira jira moo rizqii rabbi bira jira? Yaa rabbi, akka waan mootummaa bira jiru maaltu si laffaa? الرزق بيد من؟ بيد الله. إذن قدر الله أن نكون في هذا البلد مثلا، ربين بيا كان كذا جراتشو خينا نتقدري، ربين بيا كان كذا جراتشو كان نتقدري بخير ما في. Akkamittiin biyya kana keessa jiraadhu, akkamitti wanni kanaa akkana ta'a jedhanii waan akkanaa akkamitti jechuun kuni qadara rabbii inkaaruudha jedhamti. Tasakhut almu'min muwahidun saabirun shaakirun raadin liqadaa illaahi wa qadarii. Namni mu'minaa maali yoo jette, rabbi tokkichoomsa. Namni mu'minaa ni sabbara, ni sabbara malee hin dallan, hin mormii, qadara rabbii irratti mormii hin dhiyeessu. Namni mu'minaa hoggaa rabbiin ni'maa isa irratti ooles ni shakkara, hoggaa rabbi isa mokkores jaalatee sabbara jechuudha. Mafhum yaa jamaa? كتب شيخ الإسلام رسالة من السجن لإخوانه. Gaaf tokko شيخ الإسلام ابن تيمية mana hidhaa keessa taa'ee shariikan isaa yookiin obboleeyyan isaatiif xalayaa barreesse, saahibban isaatiif. فكتب في أعلى الرسالة، jalqabni mata dureen risaalaa sanii maal jette? وأما بنعمة ربك، ammoo nicmaa rabbii odeessii jetti. Idan an nicmaa keessan jira jechuu isaati. Yeroo ni'maa keessan jira jee odeessu kana. Rakkinni isatti dhabameeti miti beekadhu Ibnu Teeymiyaan. فحدث يعني نحن في نعمة. إذن الإشكال كل الإشكال في التوحيد. Wanni Sheekh al-Islaam Ibnu Teeymiyaa mana hidhaa keessa taa'ee وأما بنعمة ربك فحدث jee waan haalaan toohida qabu. Nuti wanni ala jiraannee وأما بنعمة ربك فحدثii dadhabneef waan toohinni keenya rakkoo qabuuf, sababaan biraa tokkolleen hin jiru jechuudha. إذن namni keenya akkam jirta yoo je, تعبنا, mashaqqaa taanee jirraan kun toohida wallaalu. Kaafiratu gartee nu moohee, rakkoo guddaa keessa jirra, waan akkanaa keessa gallee jirra, alaanala heddummeessuun kun hundinuu rakkina irraa nutti dhufe, toohida wallaaluu irraa. لا ينبغي هذا، لا ينبغي هذا. Wanni kana nurraa hin barbaachisu jechuu isaati. النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر. Rasuulli Rabbii mokkoram goda seen gaafa gaara seenee gaara keessa gartee gaa bule san maal jeen Abi Bakrin? نحن تعبنا je'ee jira. Nuti gartee gaa rakkoo keessa jira يا أبي بكر ni jee؟ ما قال، وإنما قال ماذا؟ ما بالك باثنين الله ما أه؟ ما ظنك باثنين الله. Nama lama ka Rabbiin sadaffaa isaanii ta'e maaluma yaadda jeen. Nicmaa keessa jira jechuu isaatii bar. Gaari. ذكر الشيخ هيثم هنا قصة. Bakka kanatti qissaa tokko gartee kaasee ni dubbate الشيخ الدكتور هيثم حفظه الله ورعاه، وذلك mootii tokkootu je. فملك من الملوك أراد أن يخرج إلى الصيد je'ama je. Gaaf tokko je'ama je, mootiin tokko waa hallooluudhaa bahuu barbaadee je. Itti aanaan mooticha akki jee, sii wajjin hin deemaa jeen. Adamoo ni beeytaniimi? Sookii moo adamoo maal jedhama? Lamaanuu ni jedhama. Adamoo kana wajji bahuu barbaade waa adamsu. عندما أراد الخروج إلى صيد الملك والوزير جرح الملك. Hoggaa gartee gaa bakka kanatti bahuudhaa deeman rakkoo takkaani qubni mootii tokko irraa cite je'ama mooticha san irraa. فقال الوزير: قل الحمد لله. Itti aanaa mooticha akki jee, aboo الحمد لله je'ii, homaa gartee gaa qubni kaanuu nagaasi qaba. نبي ربي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، إن أصابه ضراء صبر فكان خيرا له جئ، وإن أصابه سراء شكر فكان خيرا له جئ. Kana waan ta'eef jechamee Rabbii kee galatoonfadhu jeen. Homaa mokkorri kun khayru maafi Rabbi shakkarii jeen. فغضب الملك. Mootichi dallanee jean, quba kiyyan narraa cite, ati gartee hanjamaa gootee khayru maafi naan jetta, qaba hidhaa jee. Waraanan waraanni waggasumatti qabee namicha hidhaatti ol darbee bar. Hoggaa hidhaatti ol darban, وقال الملك مستهزئا للوزير. Maal jeen? Amma gaa ati hidhamtee jeen, hidhamuun kee kunis khayru maafii jee, wanna hundaa'u khayru maafii jette jennaan ati sijinii keessa jirta ee homaa jeen, yoo mu'mina ta'e hidhamuun kiyya kun khayrumaa jeen, yaarre homaa rakkinan qabu. فقال الملك: لعله خير. ايه خير ما جاها بريد، لانك قلت انما يصيب المؤمن كله خير جت. هدان كن سي خيري راجين ايه وما خيري راجين بريد تاي من هدا جي ايه. وزيرتي اما اميرتي bahe jedhan gara mana hidhaadha gara gartee gaa duba waa loluudhaa kana bahe. Qaa'idaa xabii'aatti jedhan biyya sanitti mootiin wagguu deemu kopha deemaa jedhan lollannaa kan. الله أعلم صحة هذه القصة، ما صحة هذه القصة. Qissaan tun fayyaa ta'u rabba hangasiin fayyaa taatu rabbuma beekaa, garuu akka jechaatti jedham. Hoggaaniif bahe gaa namni tokko isaa wajjin hin baane. فبينما هو في الصيد أخذه جماعة من الناس. Namoonni tokko kadha dhaabbatanitti dhufe. Warri dhadhaabbatu sun maaliif dhaabbatan? Yeroo aalihaa isaaniitii nama qalaniitu gahee jedhan. Amata amatatti nama tokko qalan jedhan. Kana gartee gaa odoo deemu jara gartee ifiifuu nama aalihaadhaa qaluudhaa eegutti dhufe. Hogguu dhufu qadam hin gooneere jarana. Maal bargaa nama qaluudhaa nama eeguu jira? Nama qaluu akkam aalihaa keenyaaf nama qala? Aboo jara na dhiisa, an biyya kiyyatti mootiidha. الله أكبر، هذا أصلا. Inumaa aalihaa keenya gabbataa kana bareedaadha jedhanii baguma mootii nuu taatee. فذهبوا به. Qabanii fudhatanii deemanii jaam. Hoggaa aaliyaa bira geessanii qalla jedhan, edaanuu harki isaa tokko qubni irraa muramtu. Oho, aboo aalihaa keenya waan hir'uu qaluun dhoorgamaadha, deemi ati jedhanii. Qubni isaa muramuun sun maal isaate? Khayrii isaate jettu. فرجع إلى الوزير. Gara waziiraatti deebi'eeti, yaaboo maal gartee gaa duuba ati hidhamuun maal? Khayriidhaami. Anaaf qubni sun muramuun akkuma ati baantu khayrii naa ta'ee jennaan, lakkii jeen, si qofaafii miti. An odoon si wajjin deeme qubni kiyya fayyaadha, an ajjeefame hidhamu kanaaf khayriidha. Jara lamaaniifuu khayrii ta'e moo khayrii hin taane? إذن إن أمر المؤمن كله ماذا؟ كله خير. انت لا تتسخط. Hogguu rakkoon tokko isin mudate qissaa tana yaadadhaati obsuu danda'uu qabdan. Jecha rasuula rabbii yaadadha: إن أمر المؤمن كله له هذا خير. Gaarii, akka kanaa je'ama. لا سيما فطالب العلم, keessumaa'uu darasaan faan لا تتكلم بما تكلم الناس, waan namni dubbatu hin dubbatinaa isin. فقولوا خيرا، فقولوا بما قرأتم, wama qaraatanitti fayyadamaa isin. Akka namni biroo ta'u الناس ماذا صنع لنا الحكام, waan siyaasaa keessa galuun, ماذا صنع لنا العرب، ماذا صنع لنا أفريقيا، ماذا صنع لنا الإفرنج، الأوروبا، الأمريكا، و ما الدنيا maal lugoot kawaana maa godhu duraanuu way addunyaadha eenyu aboo maaliin mootummaa kanatti Ameerikaan hin dirman hamaan roon hin taan. Waan akkanaa keessan galinaa. Kun haala salafiitii miti, haala muwaxideetii miti. Namni tooxidaa khayris rabbumarraa eeggataa. Gaarin, فكيف تقول ومعتصم وأنت مسلم? Yaa gartee gaa warra dhala ilma namaa nuu dirmadha akkanan jedhu namni muslima. Amnesty International, warri gartee mirga ilma namaa eegu eessa jira? Maarroo maarre لا يقول هذا موحد. Keenyaa miti kun, warra rabbitti amanintu waan akkanaa oofa malee nuti gartee gabaasan keessaa bahuu qabna. Magaalaa gari dhaabbatu jaraa wajjiniin dhaabbatu nurraa hin barbaachisu. بل تطلب من الله. Namni gartee gaa muslimaa, خاصة طالب العلم, khayrii eessarra barbaaduu qabna nuti? Mootummaa addunyaarra, mootummaa afriikaarra, eenyurra barbaadu nuti? Rabbirra barbaaduu danda'uu qabna. Maaliifi? الخير كله بيد الله. إذن أن الدنيا دار ابتلاء لا راحة، والدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. راحة كاملة نمني مؤمنا قافا كما نقول الراحة الكاملة متى تحصل للمؤمن؟ في الجنة، في الجنة. قال إمام مالك رحمه الله تعالى، إمام إيه، إمام أحمد, odoon miila tokko jannata seenee jee hangam miila lammaffaa ol naqadhutti of hin amanu jee. Imaamu Ahmad من هو؟ إمام أهل السنة والجماعة. Bakki arrahaa itti godhu jee gaafa miila tokko jannata naqe osoo hin taane gaafa miila lamaan ol naqadhe achittin alhamdulillah jee ifa amana, wamaa nagaa bahee jee. Namni mu'minaa addunyaa keessatti لا بد من الابتلاء ولا بد من المحنة, wanni adda addaa ni argama, laakiin akka hawaasni biraa ta'u namni xaaliban cilmii ta'uun hin barbaachisu. Kanarratti nama muslimaallee hubachiisuu danda'u. Namni muslimaa kuni akkaataa itti jaraatu qaba malee magaalaa orma kaanii jiraatuu hin qabnu, magaalaa isaanii dhaabbatuu hin qabnu. Nuti haala itti jiraannu quraanaaf hadiisa keessa ilaalatuu qabna. إذن هذا هو القسم الثاني من أقسام السعادة الثلاثة. Aqsaama sa'aadaa sadeen irraa وإذا ابتلي صبران قسم meeqaffaadha? Lammaffaa. الثالث من أقسام السعادة ماذا؟ وإذا أذنب استغفر. إن شاء الله تعالى درسي boruu keessatti itti aansinaa fituu dhiyaannee rabbi fedhe. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.